afaan qawwee fuuldura dhaabbateen bilisummaa har'a gonfanneef karra saaqeem. Wal gargaaruu dhabuu keenyaan namoota baay'ee dhabne. Namichi biyya gargaare 1.4 billion. Injifannoo asiin nu ga'e keessaa tokko Aliidha. Our son and our living hero. Walaloo kana namni barreesse as isin keessa jira kootti ol bahe. Ija sirba eegaltee soddoma ammallee soddoma uumama taanaan goowwaa barbaadinaa jedha. Dhaloota guddaan keessa hin jirre yoomuu salphataadha. Inni gundoo jalqabaa keenya sanii jechuudha. Gochaa isaanii jechaan ibsuu hoo yaaltu jechoonni yoo si harkatti laafan argita. Qabeenya jechuun kan bilisummaa wajjin ati qabaattutu qabeenya. Mana murtee waliin dhaabu Oromoon. Har'a iccitii isaa isinitti himaa akka itti galma abbaa gadaa ijaarame. Goonni na jiraachisuuf qabsaa'e akkamiin du'ee biyya ormatti awwaalama